Wallaahi ijoolleen dhiiraa tun gara 50 olii eengada sistarii qanii fuudhu. Taa akka jedhe. Lammata nama 4GD viizaa hojjechiisu. Ishee sanillee as fidaa jiraan. As fidaa jira. Ishee sanis hin dhiyaatta jedheenii jira. Hin dhiyaadhu yoo jette immoo hin qarqaramtu isheen sun. Miknaatim viizaa torba. Viizaan sagali takka indoom garee keenya kana keessa jirtiyyuu shawwadanii nyaatan ilmoo isii Addis Ababatti jalaa gatan. Booyaa jirtii naafidi jettee boo'aa jirti. Laakiin viizaan torba EDT dalagamee 400,000 moo 600,000 nyaachisanii ijoolleen maraattee handaaraa keessa ba'aa jirti. Eenyu godhaa jira? Isinuma warri mana maadaamii jirtan. Eenyu dallaalatti kenne? Isinuma warra numa wajjin nu as keessa oolutu dhaqee galgala maammadoo kennaaf. Ufiin hojjetaa jira warri dallaalaa. Beeksisni dallaala irratti hojjetamaa jira, amma dallaalli dhaabatee jira. Amma Dubaayin keessatti waa lamatu sirraa jira. Wanni lamaan keessaa warra mastaawaqaa afaan Oromootiin dalagu ani ufii dabarsee akka laadhu himee jira. Kana dheengaddallee waadaa galee dhufe. Mastaawaqaa afaan Oromootiin dubbatanii Paakistaan irratti birrii galchanii ijoolleen teenna karatti kufaa jirti. Ani immoo karaa guuruu dadhabeera. Karatti gatanii eegas irraa leesh karaan guurre. Karatti gatanii ishiiti kararraa maan guurre. Birrii 2,200. Bi'aansi riisiitii 200 oliin na bira jira. Kan ijoolleen teenna hojjattee hojjattee ijoolleen dhiiraa Baangaali irratti galchiti. Baangaalii aqwaamii hin beeytu, bootaa itti kassasan hin beeytu, eenyuun kassastee eenyuun dhiista? Kana eenyu akkas godhaa jira? Ijoollee teenna afaan Oromootiin hojjechaa jirti mastaawaqa afaan Amaaratiin ijoolleen teenna hojjetti. Amaara waan kana keessatti amarratti argitanii. Amaaruma waan kana keessatti hojjetaa jirtu mee tiktookima Amaaraa tokko cinaa baasaa. Maaliif kuni jammarame? Maaliif kuni godhan? Hojjannee hin nyaannu jecha, dadhabnee hin cabsannu jecha, baaccir mangad innaaganyaallen jedhanii waan kana hojjetaa jiran. Ka Habiiballee naa qaxartee jirti, silaa ka Habiibatu dhaga'ama, sagaleen ka mana Habiibatiimi, mana Habiibatitti illee irra deema. Sababni ijaa arguu dadhabe, wallaahi. Ijallee arguu dadhabe, qalbiidhaa cabe. Ani makiinaa oofee deebi'uu dadhabeera. Leesh addatii waa leesh addatii cinqama. Boolee deemuu dadhabe, wallaahi Hawwi, boolee deemuu dadhabe, ijoolleen teena boolee keessatti tiksisni irra yaa'aa jira. Jirra xiqqishuma si humna haa godhan, si wajjin jirra wallahi. Waan Dubaay Maal keessa rabbiin hin sodaatan bate bi'aans ji'a 2 wanni kuni wanna jiruuf biyya kana keessa. Haga hadhaallee bar harteetumaa fidaarti bar. Haga guyyaa Wallaahi hadhaa kanallee dheengadda hartee sistarii fidaarti. sistarii sila torbaan har'aa fide, torbaan har'aati moo maal fide natti fakkaata. Wallaahi booletti obboleettii tiyya nagaa hin gaafanne. Namni jahaatamaa ol ol ka'ee tanaan bootii akka dirataniin, akka surree ciccittuu tana dirataniin, wallaahi akka nama an fideetitti huccuu bicha iskiti. Huccuu bicha huccuu bicha huccuu gaarii waan uffadheef lafa saffi jedhanii yeroo isaan ka'an kanaa afaan isaanii loqonni isaanii afaan Oromoo. Maal gargaaraa jirra? Maal deeggaraa jirra? Maal barsiisaa jirra? Ilmi namaa yaa'aa jira. Wallaahi takkattiin afaan jirtu biyyatti. Yoo boolee argite keessa teessisaan jiran, duraan gizee kennaa san ulfinnaan keessa nu teessisan. Amma immoo akka udaanii gadi haranii bootaa makiinaa nuun paarkiingii dhaabnu kana keessa shaanxaa kana katiisifni itti galla'e shaanxaa kana qabatanii achi keessa taa'an. Tokko dheengadda dhufe siin jetti, ijoolleen gara 50 dheengadda dhufe bari dallaala dhabee bari. Ishi kana akkam goota? Yoo silkii dallaalaa kennite silkii Itoophiyaatiin dubbisan, diraamaa isaan jalagan. Kam sirreessina? Eenyuun qabuu qabna dubartii isinii wajji jirtu tana? Isinii dhaabannaa osoo hin taane dhaabadhaa jedhaanii qaba. Wallaahi ka dalagaa jiru dubartii dalagaa jira, dallaala dhiira seetaniimi dubartii duuban jira. Kan ammoo maqaa isaanii takka takkaan fiduuf jira. Dubartii duuban jira, dhiira bira ta fiddu dhiira dubartii. Qoosaa beetti ree Dubaay chaarjaa fi ajawaan irratti xiyyeeffatteerti, beeksisa baasaniirani. Naqaa jiranii wanni tokkichi hin jiru amma, wannoon tokkichi hin jiru ina hojjetaa ka jiru. Sharikaan. Sharikaan takkattiin hin jirtu. Sharikaan miiliyoona 2 ofirraa hin qabne hin jirtu amma. Barana keessatti sharikaan miiliyoona 2 mukaalafaa hin qabne hin jirtu. Kana keessa hoo Habiibti firii qaamaa jedhanii har. Firii qaamaa jedhanii handaaraa keessa wal qabatanii yaa'an. Wanni firii qaamaa jedhame Dubaayin keessa hin jiru. Mana alfaatitti illee dubbataa ture yan torbee tana keessa. Dubaayin keessa firii qaaman hin jiru. Jaarsaaf jaartii yoo taate qofa natsaannataan jiraatta. Muluun kan kee sarraatanyaadha. Muluun kan kee kaddaamaadha. Kan dubartii mana arabaa keessatti dhokadhuuti. Kan dhiiraa hoo tanaazila sharikaas irraa hojjetatte san irraa. Waraqata viizaa jechuun natsaannataan Dubaayin keessa jiraachuu qofa. Mukaalafa irraa of eeguu. Akka biyyattii hin cabsine seera Dubaay bicha eegumsa malee handaara keessa deemi isin hin jenne iqaamaa Dubaay. Ufuma keessanii biyya laayixanii, ufuma keessanii biyya balleessitanii nulleen ajeessina. Wallaa akkasitti bara. Biyyi teenna biyyatti waa balleessanii miti jettee abbaa ofirraa qulqulleessina. Wallaahi Afaan isin baafatanii galataa jirti. turjumaana irra jiran amma afaan baafatanii ani ijoollee itti aanu keessa itti meera warroota dallaala waan higgi waxxi hin hojjetanii dallaala haa hojjetanii akkamiin hojjetan dallaala seera ilma namaa bar mimkin subhaanallah ani ilmoo namaatirraa birrii fuudhee balleessuun mala garuu immoo hojjedhee kafala jechuun qabu bar. Namtichi birrii natti kenne sun dhiiga tufen natti kenne. Dhiiga tufen natti kenne namichi sun. Namichi sun ofii waan qabu gurguree kasaaree biyyaa bahee. Namuf ajjeese beekaan. Dubartiin birrii irraa fuute warri nu miskiina jennee asirratti gargaarru muluun dallaala isaati. Waa ofii dallaalee hojjeta. Waan garaas nyaatu hawwii namatti nama fida. Ka dallaala hojjetu ka biroo jarri fidduu gidduuti. Fidduun gidduu tun haga dhaabattu immoo nu natsannata hin argannu. Ka miidhamaa jiru eenyu numa. Dhiirti illee dhiiga keenna. An dhiira dhaluu jira. Boru ilmoo kiyyatti dubartitti taphata jechuudha. Dubartii dhaluu jira. Dubartiin dhayxan dhiira birootitti taphatti jechuudha. Nama yaanni horee, nama yaanni tolee, ufii keenna akka barbaanne. An wallaahi uffata uffadhee bahuun na saqqaqaa jira. Miknaatum tokko ka ciccite yoo argitu hunda uffisuu hin dandeettu. An torbee darbe kana keessa ijoollee 12 oli kan ufii kiyya qaaman argee jiru. Waan godhu wallaale. Naan ayyamamu ani mana kiyya keessatti manooraadha daa'imman qaba. Seerri naan ayyamu ijoollee dhiiraa nama 12 nama 15 fiduu hin danda'u. Yoo ol naqee barrii itti cufe malee. Silezii ijoollee dubartii caalaa ijoollee dhiirattu karatti gatamaa jira. Dubartiin odoo ijaazaa dhiiraa dubartii taa'e jettee hin teettu baddee ijaazaa dhiiraa deemti. Kanaafuyyuu Rabbiin keeyrii haa godhu. Wallaahi akkuma garaan na gubaten ta'aa jira. Maaliif warroonni asirratti nu boonnu kuni lafarratti immoo ka birootti mul'ata. Amma immoo inshaa Allah iznii Rabbiitiin isiinuu kaatee Rabbiin isin gaallaxaa hin guuramtan hin haftan. Ganaadha amma immoo amma waa lamaan ka'anii jirani. Wanni lamaan kaampaaniin guutuun akka bilookii ta'u lammata dubartiin kalliwalli wayiin ala taate tuniin akka haramtu jechuudha. Rabbi nurraa haa haru ammas. Riskii fanaattanii Wallaahi haraa taa'aa mana jira. arabaa keessa. Haraarani. Haa fuudhanii. Haraaran qulqulleessaa jiran. Karaa takka darbuu hin dandeessu amma bara. Karaa takka darbuu hin dandeessu amma akkanatti. Seeran hojjetatu hin dandeenyu seerri tokko hin jiru. Ishiiti namni tokko fuuraa itti fuuree fida. Tokko immoo 550,000 jedhaan wayii 50 iddoo argatuufi bara 500,000 isarratti galchi jedhaan akka ofii hin qabatam akka ofii hin qabanne dhiirarratti dabarsiisan akka namichi sun isii hin qabne. Dheengadda birrii guuri naan jennaan hin guuru jedhe miidiyaa irratti faa baafadheetumaan abbaan barbaade na haa milikkiteeffatu. Yoo du'e ani mazagaa janna qabra. Islaam ነኝ የትም ቦታ ይቀበራሉ ችግር የለብኝም ላኪን Birrii maalii guuri siin jedhan? Birrii guuri jedhan dhufanii birrii guuruun maal inni dhufte intaloon dallaala hojjetti. Dallaala maal hojjetti? Namtichi asitti diraama 15,000 birrii Itoophiyaa asitti isirraa fuudhee isiin immoo biyyaa galchisiifatte. Hayyee. Achirraa noo fuuteet birrii diraama 15,000 kana harkatti asitti irraa fuudhee salaamu alaikum jedheen. Wal lolan biizan ba'uu dide Dubaayin biizan hojjetaan jiru miknaatum maaliif Dubaay bar waan shakkiteef bar poolisteeshinii waraqataa baastan malee jedhan Itoophiyaa irraa biizan Itoophiyaa poolisteeshinii waraqataa kaansileeshiniin poolisteeshinii waraqataa akka nun najisa taane jechuudha. Akka nun akka najisaatitti biyya kana keessatti siistama keessatti illee eeggamne natsaannata waraqataa ammas waraqata kijiba baasan kan Itoophiyaa irraa birriin haa jiraattu. Laakiin ilmi namaa nama ajjeese biyya as dhufa. As dhufee hojjetuu hin danda'u dhiiga namaatii isa zoorsisaa kaan galaafata. HIV qabatee odoo maraan maraa dhiigaan godhamne as dhufa. Ajmaanii kana keessa amma HIV gale. Waa dandeette biyyattiin tun. Wallaahi waa danda'an amma warri seeraa yoo taa'ee taraan nu biratti haasa'u hawu yeroo dhaabbadhee taraan waliin haasa'u isin Itoophiyaan moo jedhan. Isin Itoophiyaan moo afaan baafatanii waan afaan kiyya asirratti hin jawwaabne hunda jawwaabaa jiran. Dubartiin teenya keessattuu iyyuu jechuudha. Laani uf gadhiisanii karaa aqwaaraa cidhan birrii qabanna karaa aqwaaraa cidhan akkas taana. Dubartiin akkana asitti taatu immoo biyyatti galtee maammadoo waan beekne wayiitti heerumte abadan biyya kana keessatti hin fuudhan waan ta'eef. Xanaqqaqanii beekan. Tokko san. Inni lammataa biyyattii tana keessatti seerri tokko ataqqararree jiru joolen yoo mana namaa keessa hojjatte akka ol seenanii cabsanii caccabsanii hin fuudhan. Joolee tamtu balaa fidaa jira. Joolee handaaraa keessa deemtu. Bar akkamitti 3,300 hin dalaga sin jette akkamitti 5,500 hin dalaga. Nama yoo ati itti dubbatte silkii cufatee dhufee miidiyaa irratti ba'uu rabbi na agarsiise. Uf jala na bilooyte intaloon sun akka. Hin bootti hojii jira mana nama lamaa qoftu hojjedhu jedheen. Hin bootti birrii haa gargaarruuf. Koottu hojjedhu jedheen an affara yoo rakkoon uumamte nas si fuudha wallaahi ijaazaa sirraan barbaadu koottu jedheen. Biloo kaa ragachi. Namni akkana rakkatee ture baakwaaraaj mangadii nyaanna jedhaniiti. Baakwaaraaj mangadiin arganna jedhaniiti. Wanni kun immoo biyyattii tanas faalee nullee faalee nu balleessaa jira. Tokko maal jedhe kaleessa dhufeetu gara laafessatu nu balleessaa jira jedhe. Warra gara laaftantu nu balleessaa jirtu. Xalaatallee nutti horaa jirtu. Warra Liibiyaa irratti qabamuuf dallaalonni isin jala taa'u. Inni tokko har'a sassaabamee baasama, bor kan biraa qabu. Akka isin sassaabdaniif immoo nama bira amma isin dhufama. Warri gara laafessaa nurraa dhaabbadhaayyuu jedhanii gada u'uu jechaa turani wallaahi. Dubaayin keessatti illee ani amma baabaa biratti kaleessa dheengadda seene. Wallaahi eda dubbata ture. Niitii san birriin kenneef mikinaanni eshi niyyadhu naan jedhaan hin niyyadhu jedheen. Nama dhibamee ija tiya duratti kufe nan kenna. Nama immoo dallaala gidduu seenee tanaan isheen dallaala miti fakkeenyaaf an nutsuudha dallaala miti. Birrii namichi kun narraa fudhate. Ani maaliif birrii ijoollee sanii ofirra galcheree eega dallaala hin ta'in. Eega hojjechuu hin ta'in eega faayidaa wayii keessaan argatin min maal bareechuma argadhee tanaan maal rabbiin biratti maal argachuudhaafin birrii ijoollee sanii narra gareree. Wauma sharafuufi, waa hojjachuufi. Ani ilma namaatirraa waa argadha. Eeyyeen ilma namaatirraa waa argadha. Laakiin eega ani nyaadhe tanaan immoo daa'ima tiyya qabatan anummaan kafaluu qaba malee Oromoon guuree kafaluu hin qabu. Ani ene sheem no wallaahi yasawun fil alqomam. Yoo dhibee rabbiitiin taateen alatti birrii namaa ofii kiyya nyaadhee dhufee tanaan Oromoon irraa kafalaa hin jedhu difratiitamiin Oromoo dura dhaabadha aslan. Warra Amaaraa qwaaqwaamii isaan qaban hawwi dhengada namticha tokko maqaa isan dha'u biyya tana guyyaa sa'aatii 24 keessatti jetteen jawaazaan ni waamte. Sa'aatii 24 keessatti nurraa bahi jetteen. Mikinaanni maal akka ta'e beektaa? Hin beekee. Kalaama takkattii san irratti. Akkanatu akkas godhe akkanatu akkas godhe jedhe. Waan sanan qaaman keessa jira. Qaniisan qaxaroo qaban ture Abu Dhabi as embaasii ture an. Embaasitti gizee waraqanni ergamu kalaama takkattii ture. Eenyutu akkas goosise? Isaanumatu goosise warrummaan. Miknaatum mannakaata ifalligum amma ajmaanii kanarratti warri seera warri biyya gadi qabee kanaan bulchaa jiru warra sani. Keenna hoo xiqqishuma mul'ataami mana hoteelaa wayii banate habiibti ol bahee caffaraa bar qaraxa mursiisaa bar sargii qopheessaa bar haa buddeen irraa nyaatamuu jedhee dubartii mana arabaatitti nan bisuu bar waraqata tan hin qabne hunda isuma kana ija banatuu dadhabne isuma kana uf beekuu dadhabne.